Beektaan addunyaa kanarraa agartee naman jaaladhu siin ala hin qabu. Ayiniin argaa miti. Egaa tanaaf. Tekkee na goota namni akka keetiin yaadu waan nuti hin Egaa maali akka si jiraatee silaa kaatan yaalaa si fudhatanii Egaa. wanni akkana si yaaduufu maali? Hoste nyaa qabbana kana ni tola qilleensa bareedaa tokko jira. Taa'i. Dalagaan akkam jiru? Dalagaan bareedduu maan jettu dalagaa artistii ni beektaa migaa. Yaa akkas. Maa rabbii waan ati adduutu siif haa guutu. Amiin amiin. Akkamitti maal jette duba? Nagaan. Obboleettiin teetileen Obboleettiin keessa nagaa qabdiin jaarsi siin dhufne? dhufne. Oo. Maanis biyyi malaa tana taa'u jiraata. Akkana namni gaarii akkasii yaada. Rabbii isuma fuudhee si haa geessu. Ee rabbi biraa geessu akkasii bareeda. Afrikaa tanarra achumoo dhaqan bareeda. Anuu amma biyya alaa deddeemuun fedha gisee hedduu takka. Na afeeranii ee na afeeranii garuu dilas maraa miti waan ati barbaaddu siin godhan sii galee. Akka ati barbaaddutti si ee maaliif artistiin gisee dheeyne gaachitti koonsartii fa'aa qopheessanii mi akka ati barbaaddutti siin godhan walii galtee godhuu hin dandeenye. San maali jette dubbate? Nagaa yaa Baay'ee firiitii si yaadee bara. Ati badee mee? Ani sitti hin badu. Amma maal ni beektaa? Anaaf amatti akka deemnan beektaa miti? So namni gaa sillee baree amala keetis baree maal dalagdaa nama akkamis baree amma booda gaa alarraa akka mana na galchitu barbaadanis. Alarraa mana na galchuu gizeetti maali ala galuu jirta obboleettiitti galuu jirtaa mi? Jechuun Moo mana naa jaariin? No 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 jaalala alaa tana yaani bultii bultii seenuu fedhaa. Bultii seenuu fedhaa oo haa wal fuunuu jechuu keeti? Okay jaarsaaf jaartii. Maal rakkoo qaba ree? Egaa Maal si sanumaaf isin wal hunda fuuna jaalatee miti? Egaa wal fuuna gaa maal rakkoo qaba? Yaada bareeda. Obboleettii teetti ni maree. Obboleettii na hin ta'a. Ayyee rakkoo Egaa qabu. faamilii fi isin qabaa mi'asi? Gisee hunda wal nu barsiisii maal jetti soo yoo ammaa ta'e yemti bira obboleettii tee bira si ageessu. Amma moo? Amma ammallee miti gaa amma akkanumatti hin dhaqu boru akkami? Sokkii umara Akkamatti hin dhufa rakkoon qabu. No no yaa saasi mijeetti. Maaliif amma xiqqashoo booda hojii takkan qaba istiidiyoo takka dhaqee waan hin sirreessuu qabu jira. Boru akkanumatti hin dhufa. Akkamma jiru kana dhufa moo suufa uffadhee hin dhufa? Akkatti si jeettati. Akkamatti hin dhufa bakka. Suufa waliin uffadhee ni rifatti. Nama biraa faaseeti. Ammuma galfachuu deema jechuudha. Ee bakka amma waan biraa seete maaltti hin beeku. So kanaafuu akkamatti hin boru dhufa. Sokkii umara. Okay, Saasi bakka. mijeetti uffata. Taatee bakka ayyee. Akka biraan nagaa naa qabdi. Bakka ol deemnu anis istiidiyoon seenaa. Deemnu? Bas agarumati? Egaa beektaa istiidiyoon qabaan siin jeemi. Biyyi jirta? Istiidiyoon qabaan siin jeemi. Okay, Suma arguuf hin dhufee bara. Ol nu kaasiin qajeelcha. Si yaadee beektaa sanumaafi. Mee duubam dhufu jiranini? Dhufu jiranii. Ni badde namummaa akkamiin ilaalla kan mantan? Namni egaa miskiina namnaaf yaadu obuu si. Bultiifillee si ta'a. Dhufaniin si haa warreen. Seenaa. Seenaa! Ulaan bana qabdii misi? Ayyee. Seenaa! Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Nagayaa mi? wabarakatuh. Nagaa akkam jirta? Fayyaadha. Fayyaadhaa mi? Alhamdulillah. Dassaa akkam Nagayaa jirta? miti? Nagaa. Nagaa nagaa. Taa. Dhiyaadha. Nagaa mi? Nagaa. Fayyaa. Waan nyaata ni fide. Dubbisu. Ayyee. Ayyee akkam jirta Raaj? Fayyaa. Nagum qabdi. Nagaa qabu. Ifraan akkamii wal bartan? Akka malee si jaalatti, akka malee waan kan kennaa himti. Akkuma ani itti si eegsuun jirta yaatu. Maal jettee dhugaa? Si wanti. Mee koottee furuutallee gaffiti. Nyaadha. Wal bartanii? Ee wal baruu jira. Mucaalleen nam dassaa. Amalallee ni Hin qaba. gaafatin gaafse. Kamisi? Kan. Kana ida? Oo. Hin kammu. Arrin qabdu. Waan akka Nyaadha nyaadha nyaadha. Nyaadhu nyaadhu. Nyaadha. Nyaadhu. Ayya. Suuta nyaadhu. Akka waan aannaan jirtu suuta nyaadhu. Nyaadha. Waa. Akkam isin? Naguma kun Nagaa. sani dhaabna irra ilma namaa Nyaadhu bira. Haa buna hin duuni lakki. Dhuguma nyaadha. Lakki kunuu ni gaa furuun ni gaa. Wanni furuuta gaa hin jirtu bara. Ehee. Ee. Hedduu natti himte waa'ee keetii. Ee akka malee obboleettiiti akka malee jaaladha. Obboleettii nagaa na Gaarii fedhaa fi Akkasiimi? Ee. Anillee nama gaarii ayyee. Nam biraan nam cabsine cala. Ayyee. Ayyee hojiin tante maani? Ana? Eh. Artistiidha artistii. Arsii? Arsii miti lakkee. Artistii. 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 Ee warra akkan namni tottolchi kaan akkan Aartii footoo nam miti. kaas. Ah, Badi ah. illee nu kaasta naaf obboleettiin Sun biyya wal mara. sun footogiraafaraa bar. Oo. Maal Sun aartiidhaan. Artistii. Waan hedduudha warra muuziqaa baasu. Mucaa muuziqaa baasu. Akkas. Oo. Ati muuziqaan dhaggeeffattu naan jette natti himtee jirti. Ee an takkaayyuu sin Obboleettiin garree ani. muuziqaan dhaggeeffattu naan jette. Dhaggeeffadhee. Warra muuziqaati miti. Akkas. Maa sin garsiisin maa Efraamatti hin garsiisin? Hin garsiifne. Warra saniya. Achirraa lafuma wal baruu dassaayyoo maaniti. Ee lafuma wal baruuf bareeda. Sanumaaf dhufnee minitu. Nyaadhu nyaadhu. Ati hoo eenyu sin jedhan? An saahiba isaati. Ati saayibisaati? Nuuraa jaanii. Ayyee. Horii nuuraa jaanii. Ayyee. Yaa wal barre Ee nama hambeetaa keessi isaa rabbuma beek malee namni wayi beeka. akkas Hin beekuniti. akkas. An obboleettiiti yaa waanum dansaa fedhaaf. Bultii gaarii fedhaaf. Dhugaa. Nam gaarii nam isii jaalatu nam diinarraatti si jabeessuun fedha. Dhugaa. Atini hojiin teetillee weellisa. Ee ee. Oo dhugaa dubbannu uffanni hankeetillee akka hin jiru. Akka ilmaan gana didiqqoo ol guddachuu jirtu jirti malee akka nam gartee bilchaatee bultiif ta'u san Akkanumaa bara hin jirtu. Bitta dhugum jirtu sitti manuma sirreeffatta beekta. Ni sirreeffatanii mi? Akkas ee. Akkas huccuu si madaalu eenyummaa hankeetii si madaala. Dhugaa. Suutuma suuta sirrii yoo ol barre eenyummaa hankeetillee barra. Akkas dhugaa beektaa anis nin sirreeffadha. Dhugaa keeti namni shari'aatti akkatti waan deemu waa hundinuma sirrooyti. Beektaa amma jaalaluma tiyya gartee isiin wal fuunanaan jennaani warra kayyaanii wal si barsiisaa obboleettii wajjin wal si barsiisaa jettee akkasit dhufne. Anis egaa uuman isii jaaladhuuf hin gartee jaalaluma isiitiin na fide sanumaafis wal barachuu dhufe. Akkasii baga wal baranne nagaa inshaallah naaf Efraa waliin haasofna waan jiru isiin si haa beeksistu. Akkasii inshaallah. Rabbiin dhuma sanaa tolchu ayyee. Ayyee nutillee ni aan amma jarjaran qaba istiidiyoon seena. Akkasii inshaallah walitti dachaana nagaan tura. Ayyee rabbi keerii waliin waa deebisu ayyee deema. Ayyee ayyee. Hayi qajeelsi. Hayi. Badi huccuun isaatu akka hin jirtu am kun hin jaarsittee fuudhuu deemte hammi isiin sila. Badi kunni bulchaayyuu qarmucaa. Rabbuma naa ta'uuf dhuftee itti yaaddee. Hawaasa laata na hojii dhaquu baatte hedduu na dabbara ture na hojii dhaquu kati wallaahi hedduun gammade. Beetee mana dhalaa hedduun dhaqe. Ati amma qoyta nama walitti fuudhuu deemta. Eh? Amma fuudhuu deemta. Isi tana moo? Jechuun waan jiraam dhalaan kijiba beetii min itti kijibee bara. Nin beeka ati amma barsi fuudhattee bara makka jaarruu takka nama maanguddoo takka bira dhayinee dhufu jira. No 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 akkasii miti. Maali beektaa dhalaan tuni maqaa kee osoo hin ta'in ati samma dhiiratti nama dalagatu beektaami. Ani immoo wanni isaan irraa jaalatan feemasummaa tana artistummaa maqaa kana jaalachuu jiran sii galee amma nama kaan taajira feetu tujjaara akka feete makiinaa qabu mana qabu yoo tokko dhufee siin fuudha jeen ittiin dheeytu hin deemtu jala. Waaqa akka kiyyaa dalagatu kana nama takka. Haajaa ittiin qabdu maal fedhanii beektaa artistummaa maqaa kana maqaa kanaan illee irra hin deemaa. Akka si jala amma buluu si jala siin bulaa. Bulee ati maqaa kanaan gartee Ati amma dhiisi gad. Maaliin beektaa? Anama makiinaa hin qabu. Maaliin qabu? Feemasummaa, beekamtii hin qaba, maqaa guddaa hin qaba, artistiin. Artistii habsee dhageesse maqaa kanaan immoo cafaquun qaba, irra deemuun qaba. Naa laalee kan as. Garuu nu fakkatteera. Tiyyaan suma boonii bareedduu waan jettu. Maal irraa Aboonii isa ta'e hanga gizee hanga gizeen geessu numa nyaanna. qal'oo dhas. Eekoo hanga gizeen geessu numa nyaanna. Dhalaan qalloo bareedduu arga. Gudduudha biroo nama irraa nyaata. Dhalaan qalloo bareedduu arga. Biroo tana bimmee fakkaatteera. Eegaa akkana gaa. Shaawa. Maa naadii isin jettu ofeet. Maaliif naadii isin nyaaqin? Akkam jechuudha? Eessa? Keef? Akemi. Nagaya. Nagaya. Fayyaadha. Nagaya. Nagaya. Maali jirti? Nagaya. Ee taa'ee si eeguu ture. Eh? Nama karara naqa. Maali namni harasi qabu? An dhaabbadhee bakka kana saamii kan dhaabbadhee si eeguu jiraara. Dhifa baay'ee. Akkamitti? Nagaya. Ayyee nu as gaa. Nagayaami? Nishaataami? Fayyaa. Fayyaadha. Nagaya nagaya. Amma cuma kanatti obboleetti tiyya jaarsa ta'ee fi yaa dhiiroo kiyya taan obboleetti tiyya taan maali tiyya jedha tunuu maal ta'uufi dandeessi mee dhiiroo kiyya amma mucuma kanatti obboleetti tiyya fuudhe jaarti meeqaffa ta'uu deemte alla isii gudii isiitu hin beekne. Laala akkatti maramaa deemu wayi ambadee kun jaarsumayyuu hin ta'uuf isiin hin beekne malee yaa boo kun hin ta'u hayi. Hallummaan jiruu kunuu gartee ana dabbaraa jira boo. Artistii ta'uun kunis fitinaa qaba boo. Eh? Qabdaaraan kasi jala jiraatu jiru. Hoo hoo dawwalte gaa. Tamme? Dawwalte. Tami. Taataniin si fuudha jetti kijibe takkama maaliin jaamme amma baay'ee tana isii arguun fedhan. Tami tami. Ah, tagaa guyyaa gaafa kaanii mana isaanii dheenee atuu boodarra gaa obboleettiin isii tun bareedduudha naatta abbasii maal maal naan jette san gaa san meeqoo jalaa hin kaasa. Hello. Hello. Wayyee firii. Akkami? Nagayaami? Fayyaadha. Wayii siifin hima jee. Siifin hima jee wallahi amma airpoortiin jira Dubaayin deemu jira. Airpoortiidha. Shootingii takkaafin Dubaay deemu jira. Dubaay deemtaa? Hayi mana inni mingaa dhufeetti si qajeelcha. Inni dhaqqabdu airpoortii keessa hin jira ammaa bakka iddan gartee wanni jiru jeetiin siifin dawwala osuma hin naa dawwalte. Ee qarasaa qabnee qarasaa bakka gizeen geessiif hin dawwalayi. Hayyee egaa jetteef hayyee karaa nagaayee. Hayyee dhiifama garuu siimuu dhabuu kiyyaaf. Okay hayyee. Okay. Maal tolsa kaasee si dhaabate hoo? Qoyaan biyya addunyaa kanarratti qoy biyya addunyaa kanarratti biyya lafaa kanarratti kijiba kijibee jiraachuu hin danda'u. Amma yoo si gabbaatee si garte kumta. Asii gabbaatee si agarte eessa na agarte manni isaanii chooli asii maal gooti? Yoo dhuftanoo. Boon dhuftu boo hooggattaayi. Bara osoo. Hin dhuftu hooggattaa kiyyaa bakka ta'e deebi. Hayi. Maalumaatti rabshaa qabda boo. Bro osoo asuma teettee bara Kenya jirtu Dubaay. Akkana baay'ee isii arguun fedhu godheessaniifi. Jiraata zaat. Egaa akkamiin godha bro? Takkanaanis ta'uu mata. Hawa saba. Mee dhaabbata takka dawwalte. Hello. ሄሎ ወዴ እንዴት ነህ? ሰላም ነኝ። እንዴት ነሽ አንቺ? አለህልኛ? ናፍቀኸኝ እኮ ላይህ ነበረ። እና የት ነህ? ኦ ልታይኝ ፈልገሽ ነው? እሺ እሺ፣ እዛው እኛ ግቢ ውስጥ ነው ያለ ነው። እዛው ነህ? በቃ እሺ፣ መጣሁ። እሺ። ነይ በቃ ቱንታ afaan Amaaraati. Bro Amaara Oromoo. Ee tunta afaan Amaaraati. Ta Oromonyaa ta Amaaranyaa koba koba qabaachuu qabda sii galee hundaa'u koba kobatti akkas. Nama hundaa takkanaanis ta'u bro. Hawaasa rabshaadhis mee rabshaadhis ni dhufti as jirti fagoon jirtu. Ah, dhufu jirti kunoo sani yaa sani kunoo gara amma ati asiin kayin Bro asiin kaatu bro taa'e nagaatti isii dubbisee a'aa usii taa'e bro fudhadhee deemaani. እንዴት ነሽ? እንኳን ደህና መጣሽ። ኦሪ ይባላል ጓደኛዬ ነው። maali gaa harkatti kan harkumaan salaamiin Maal isaa hagii guyyaa takkas nama. haagii guyyaa takka maal jechuu boo harkatti kan ni salaami harkumatti kan ni salaami gee bakka wala gara naafeti si barsiiseemi Afaan afaan Oromoo hin beektan adiis qaba. aboonis gisee bro akkam jechuu ati nagan lakkisime hay afaan oromoo beekuu baatte moo hay maal rakkoo qaba gisee biraatii achi wala garrayi Sumarra Hello. dabalame. Akkam. Nagaa fayyaa akkamii yoo biite biyya hojii akkam? Dubaay bareedduudha. Maal jettu? Qilleensi isiitti sumaan jiru ni qabbanaa malee. Ni qabbanoyti. Baree oowwaa tokkos na godhu jiranii oowwanii oowwa jechuu fayya. Oo bakka bas oowwachiitittuu mataa akka takka takka soo godheensa wal jalaa sirraa dhoyte. Dubaay ni oowwiti akka malee oowwiti. Si yaade gaa iddoo takkan si yaade. Haay akkami? Nagaa. Nagaami? Fayyaadha. Fayyaadha? Dursa. Nagaati? Eenyu wajjin deemu jirta? Obboleettii tiyya እህቴ ነች ታወቂያት። አማርኛ malee hin beektu isiin Badi akkamiin dubbisraan maan tane isin afaan Amaariffaa dubbadhati rakkoon qabanaa isin hiika. akkam? እንዴት ነሽ ወይ? ደህና Dalaan Akkamini dhageessi ber akkamini dhageessi akkam wanni isiin hin beekne kabiraati malee akkam ni dhageessi. Oo an bittaa nam dhibi waliin deemu jirta see. Lakki obboleettii tiyya obboleettii tiyya obboleettii tiyya. Akkas taana wal fakkaataniyyuu. Mi akkas yeer. Obboleettii dassaa kan ta'e. Ayyee jirjirra jira nutis. Ayyee. Ayyee ayyee. አንተ ምን ነው? ቆይ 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 ምን ነው Obboleettii ማለት እህት ነው አይደለ? እና እኔ እህት ነኝ እንዴ? Obboleettii እኮ እሷ ነች እኮ እህቴ። አላወቅሽም እንዴ እስካሁን ድረስ? እኔ እኮ ያልከው ያልኩት ማለት ነው ኦቦ እህቴ ነች ተዋወቂያት እኮ ነው ያልኩሽ። እሷን ደግሞ እሷ girlfriend ነች ተዋወቂያት ነው ያልኳት። እንዴ obboleettii ማለት እኮ እህት ማለት ነው። እሷ ነበረች እህቴ እኮ ነች። አላወቅሽም እንዴ እስካሁን ድረስ? አይ ሄደች። አሁን እስከ እስከምትሄድ ድረስ ጠብቀሽ ነው እንዴ እንትን የምትይኝ? ግን አንድ ቀን ነው ቤት ወስድሻለሁ። እህቴ እኮ ነች። አንመሳሰልም ከሷ ጋር? ትመሳሰላለህ። አይ አንቺ ደግሞ አማርኛ እንጂ አታውቅም፣ እሷ ኦሮሞኛ እንጂ አታውቅም። ምን እንዴት አድርጌ ላስተዋውቃችሁ? በእውነት Wayna ala tana jirtu. Aduu. Come on. Maal isaa kan dabbaramu? Boo osoo ofii ilaalu dabbarame. Dhageekaa waan hin siim. Eenyuun argiseeti? Eenyu agarti? Tiyyaan kan keessa jira. Absee moo? Dubaay gaa. Dubaay. Dubaay yoomiyaas paalaas cinataati. Yoomiyaas paalaas cinataati. Akkam jechuun? Akkam jechuun maal jechuu? Dubaay jiraas hin Dubaay jedhe? jira ga'ee. Galgaluun dubbisaa oolaara. Galgaluu? Yes. Haa akkas hin jedhu. Obboleettii isaa wal si barsiisan ni jira. Obboleettiin isaa fuudhan qabu obboleettiin. Obboleettiin qabu. Hin qabu. Way dubbiin Way maal? baddee kaa. Qoy maal maalti deemu jira? Mee takka caa godhiitiin riba na kaas. Way dhiisi gaama qaltiin maal? Mee dhugaa kiyyaa bar mee takka na dho'i. Ayyee. Nama dhooftisa. Bishaanis nan naqayyee. Ay yoo gartee like Hayme maal haasoo irra? Dhugaa gootee nan natte. Ayyee garuu Hayyoo manaa riba jiraate? Manaa miti wanni kun dhuguma akka argu jirutti. Dhagahi kaa. Maal agartee haa waan cinqin gaa? Dubaay jira bar waan inni jedhee na kofalchiisu jira Dubaayin jira jedhe. So manaa keessa hin jiru jechuudha egaa. Hin jirtu manaa baa miti. Okay. Inni wajjin hin argiseeti obboleettii tiyya wajjin hin deemu jira jedhee karaarra wal argeeni obboleettii isaa afaan Amaariffa malee Oromoo hin beektu laal akkana gugudhatti obboleettiin isaa akkasitti obboleettii isaatiin wal baree dubbiseeni Galgaluun dubbisaan yaara. Galgaluu. Maalitti si beeka Amma kan agartee obboleettii wajjin akkana morma waliin mammaratanii deemu Maal jiran. haasoo jirtu obsee qoyii maal? Obboleettii hin qabu jette haa malaaftu jaarti birooti. Wayyaa rabbii kiyya maaluma ta'an. Maal haasoo jirti sai? Dhugaa kiyya barso basee hojjirtaati. Feetu itti dawwalii gaafadhu hayi. Ittiin dabala qoyi. Awwayin sikki jiba yaa obboleettii tiyya. An jireenya hanke bareedaan fedhaa bakka guddaa akka naa dhaqqabduuf fedha. Garuu namni akka isaa kurseeffuu hin ta'uyyuu. Maal jennaan haalli inni ammaan tan itti deemu Mee jira. qoyi mee itti dawwaleen gaafadhamee. Hello. Akkami nagaa? Nagaa akkami? Fayyaadha? Fayyaa. Maali jirti? Manaan taa'u jira qoyi maali deebitee jirta moo achuma jirti? Ganaa torbaan takka na. Ganaa torban irratti. Waynumaa kijibaa kiyyaan kunini amma sa'aatiin achirraa akkas gadoo gad dhufu jiru karaa irratti argee anaaf obboleettii tiyya wajjin hin deemu jira jedhee akkan of jalatti ammatee hundaa dhungate obboleettii tiyya naan jedhee amaariffa malee afaan birootu hin beektu. Wayii si kijibaani obboleettii kan keeti. Waynumaa kijibaa kiyyaan. Achi. Halo. Maal jette isa? Maal jette yoom deebite? Ganaan deebinee barre Dubaay mun jira torbaan takka naafe. Torbaan takka guutuu moo? Torbaan takka naafe ganaa Dubaay jira. Haya ammuma obboleettiin deebisee agarre as jalatti mucoo takka hojii. Maal eessa eessa jira? Dubaay jirtanii? Laak Dubaay hin jirru nuti ganduma jirra. Amaariffaa qofa jette. Lakki an Dubaay hin jira bar. Ganaa torbaan takka naafe maal obboleettiin ta'e manaa baan deemu jirti mee gaafadhu. Obboleettii ta'e agarre ati. Guyyaa natti fakkaattu. Hin agarre obboleettii ta'e ati. Nagarre boo naan Dubaay hin jira Dubaay jirti isin. Bas bakka manaafuma haasa'u jirtiin isaa Dubaay dhiisi. hin jiraatti siifin dawwalan tokko dhiyaatee guyyaa lama akka nama naafe siifin dawwalan ayyee. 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 Tiyya. Aboo dhiisi. Riibaa hay si taphachuu jira kiyyaan taa'ee. Maalitii dhiisii bakka. Si taphachuu jira bar akkan of jala kaayatii mucattii dhungate. Sanuu mucattiin nama nagaa sitti hin fakkaatin akkana akkana tattaati ilaali. Salaamu alaikum obsee. Dhiisi bakka asumatti dhaabu. Dantaa kee maaltu na dhibere hayi. Dantaa hankee bifadhu an sumaafin jireenya bareedaa siif hawwu. Jaarsa gaarii akka rabbi sii kennuuf bultii akka nagaa bultii nagaa jiraachuu jira akkas akka jiraattuu fi si gorsuu jira. Namaarra dhalaa dhibii wajjin argani boru dammoo waan inni si godhuu deemsitu beeka. Yaa oona dhiisii. Isii maalidha? Artist artist moo artist? Artistii waan asani. Artist duraanuu bita warri sun hin amanan fa'a. Warri muuziqaa daddalu gogu kana dhalaa babbareeddu jala deema. An keessa hin Bas jiru. narraa usan. Ayyaa dantaa kan kee. Usii. Way. Usii usuma dandeessa ati Awwa nama. sirraa deeman na dhiisi. Deeme baqadhuu maaltu na gahe an jireenyuma hanke ka fuulduraafis himuu jira. Waan inni sin jedhe hunda amanteetu maasofta. Dantaa hanke maaltu na gahe. Obboleettii kee maal taate? Maal si haa gargaaru? Koomee bishaan itti dhugi xiqqoo. Ol ka'ii bakka kana taa'uun gaarii miti. Maal taate? Dachiin naan soorra ol ol na godha. Si lallaaqa? Yaa garaa keessa qaba. Baatii 2. Yaa baatii 2 sadii. Akkanuma rakkoo hin qabu. Ilmoo qabdaati. Oo anis garaan qaba baatii 2. Garaa qabda? Baatii 2? Uma rakkoo hin qabu akkanuma. Abbaan hoo? Abbaan ma jiraadha. Duuba maaliif dawwallee itti himnu dhufee si haa fuudhu. Busy jira. Busy studio maali maali artistii kana. Oo artistiidha. Yaa isaa fedhetiin argadhu. Hiyyeelleen artistiidha bara. Mee na agarsiisi footoo isaa artistiin ani hin beekne hin jiru. Kana Eh kana. kana Eh kana. abbaan ilmoo ta'e kana. Eh maal? Ni beektaani? Haa kottu obboleettii kottu. Kottu. Way way maal yaa? Ni beektii? Egaa seenaan tun seenaa dhugarratti hundoofteedha. Haa ta'u garuu artistiin hundi akkana godha jechuu miti. Garuu artistoonni maqaa artistii fayyadamuudhaan shamarran dubartii bakka garagaratti garaa itti godhuudhaan akkasuma manarraa baasuudhaan alatti hambisanii maatii isaaniitiin wal dhorgan baay'eetiin waan akkanaa hojjetan arrarraa jalqabanii akka dhaaban barbaanna. Egaa warri viidiyoo kana daawwattan hedduun keessan galatoomaa, akkasumas yaada keessanii fi akkasuma like, share gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna, galatoomaa.